Rakkoon caatii qama'uu faana dhufu maal fa'i kan jedhudha. Caatiinoo maal fidaa gaaffichi jechuudha. Tokkoffaanii caatiin maal fidaa? Addikshinii fida. Araada. Caatii sanarratti hundaa'u yookaan immoo irratti dippeendii ta'uu fida. Inni lammaffaan hirriba keenya jeequu danda'a. Inni sadaffaanii muudii keenya jeequu danda'a. Baay'ee aktiif, over aktiif nu gochuu danda'a. Inni gara biraan immoo yeroo dheeraaf yoo fayyadamne addikshinii yookaan addicted yookaan araada nu qabsiisuun alatti saayikootik nu gochuu danda'a jechuudha. Kanaafiyyuu caatiin effektii baay'ee fayyaa keenya irratti fiduu danda'a jechuudha. Inni gara biraan immoo gahumsa nuti walquunnamtii saalaa irratti qabnullee hir'isuu danda'a jechuudha. Dhiirotaaf qaamni saalaan seeraan akka hin kaane gochuu danda'a jechuudha. Erectile dysfunction, decrease lipido fiduu danda'a. Caatii yeroo dheeraaf qama'uun jechuudha. Inni gara biraanii maal nutti fiduu danda'a? Rakkina afaan keenyaa fi arraba keenya faana wal qabate yookaan immoo poor oral hygiene. Kanya qulqullina ilkaan keenyaa fi qulqullina afaan keenyaa irratti rakkina fiduu danda'a. Foolii afaan keenyaas balleessuu danda'a jechuudha. Maaltu caatii? Inni gara biraanii rakkina digestive systemii fiduu danda'a. Kana jechuun garaachi keenya akka dallanu gochuu danda'a caatiin. Inni gara biraan immoo rakkina constipation yookaan immoo goginsa garaa nutti fiduu danda'a digestive system irratti. Inni gara biraan immoo dhaannaa onnee keenyaa dabalaa akkasumas immoo dhiibbaa dhiigaa keenya dabaluutiin onnee keenya irratti illee rakkina fiduu ni danda'a jechuudha. Kanaafiyyuu maal gochuu qabna? Yoo caatii qamaana ta'e karaa dandeenyuun irraa of qusachuu qabna jechuudha. Viidiyoo kana yoo jaallattan kooppii linkii sheer gochuun namoota hedduu bira kanaaf ga'uuf taasisa. Fooloo yoo nan goone fooloo na gochuu keessan mirkaneeffadhaa. Galatooma.